hedduu namatti tola. Faarsee bulaan waan bareedaadha. Waa faarsuu waan gaarii. Abbaa rabbi faarfatu jira. Abbaa waan tole faarsu jira. Abbaa kun waan gaariidha. Kun arrabaan inumaatu inni toltuu yadaloolleen akka malee bareeddu odoo silaa xiqqoo baatan am happy. Osoo hii kanneen fedha namicha kan gurbaa kan. Isinii galee immoo yaa waraaboo je sangaa kaburree nyaate adii nyaate wani jarri tun laal osoo ganaa lagana Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu jedhaniiti arra drooniidhaan arra taankiidhaan artificial intelligence amma namoonni tokko waan inni haasa'u kun isin hin galu taabeeta nuti immoo nu galaa jira waan inni jechaa jiru guddinsa waa'ee stock market haasawa waa'ee wanni haasawa gariin immoo asii waa'ee daabboo waa'ee zayitii waa'ee sukkara waa'ee beelaa waa'ee kana haasawa kun eessa jira Ameerikaa keessa jira obboleessa kiyya ifin gawwoomsina osoo hin beekne ulee namaan ta'ina osoo hin beekne ulee namaan hin tumina nam tokko xiqqii seenee amma bishishiki politikaa bishishiki kana hin feenu nuti kanarraa guddannee jira kanarraa maachuu bitaanee jira yiddagama laalaachuu yiddagama inni taayaallan akka waan naasis haa wal qabsifnu Jawaar waan akkana siraaneen haa wal qabsifnu irratti hin deebi'u hin daggamuu nu jettanii jettee gisee waan bishishiki fakkeessitee wanni gootu kuni what is this maal jechuu no bishishiki bira hin jirtu dubbiin serious jarri lubburraahi walii galleeti mootummaa kana dhoynaa jaan akkamidhaan anqa wayyaa Oromoonis afshaala taatee jirti dhugaa takka gizee ilaalee hedduu natti toltan maaliif jennaan jarri arralee kilaashii fi gurnoo biyyaati teknooloojiin isaanii waan amata 40 yaa'aa jirti kun immoo droonii fi artificial intelligence fi waan adda addaatiin teknooloojiidhaan deemaa jira harka tokkoon teknooloojii ofaa harka tokkoon namni bar hongee dila kana beela dila kana gaggeesse koronaa gaggeesse qaala'insa jireenya addunyaa guutur gisee qaala'insa jireenyaa jedhan Itoophiyaa qofa irratti akka waan balaan samiirraa buuteen fakkeessina inumaa Itoophiyaan jabduudhaahu koronaa gaggeessitee waraana dila san gaggeessitee awwaanisa gaggeessitee hongee dila kana gaggeessitee population dila kana dabalattee inumaa Itoophiyaan jabduudhaahu hanqanaa socho'uun isii sila lammaan bakka abiyyi kanarra jiraate hin danda'u dhugaan isinii mana hin danda'u Jawaar bakka abiyyoo jiraate arra hin danda'u dhuga wallahi I'm telling you the truth hin danda'u Jawaar danda'een bulchu hanqa amma abiyyi bulcha kana maaliif jennaan meelaa laarraan tana asmaraa keessa harreen tanakaa ba'attee bishaaniin harreen asmaraa keessa deemte asmaraa fi kuubaa wal fakkaatti biitti isaanii feed gootee harreen deeman saatalaayitiin hin jiru ifaan sa'a sagaliidhaan wanni takka hin jiru arra bakka ijoolleen teenya bulchitu bakka ijoollee warri keenya bulchutti arra Finfinneen warri Afrikaa wannaadhaaf dhufe ilaa biitii dhufneetun Itoophiyaadhaa jaan taajjaban takka ilaa bakki jirru kun Itoophiyaadhaa jaan takkatti arra Finfinnee akkana bareechaa jiran maali namni waan bareedu akkamitti jibba gaafa duute azaaba seenuu feetamu jannata seenuu feetame natti azaabni waan fokkota ibidda nama gubu jiruun tunis namni gisee walitti dhidhiphatee akka hashara walitti takashamee fincaan bakka takka fincaanu gisee manaama nama kudhaniin bakka takka laalu gisee akka madaaree qushaasha darsa keessa galu hin fedhu ilmi namaa jiruu miti tun sini galee jiruu addunyaa irratti jiruu akkanarra jiruu bal'oo gaarii namichi diriimii waggaa 20-30 dura dubbate laal gaafa inni dhufee akkas je hin beeynuuf itti ashoofne hojii nu garsiis rakkachaa biyya arabaa dhaqee ummata gurguddaa malikoota bira dhaqee anaa isin salaachise je isin salaachise malee je irraa hikkate akka hikkateettu kaznaa gullaa fudhate akka godhe shigginyi gaafa dhaabe itti ashoofne shigginyi dhaabenne shigginyi waan gaarii itti ashoofne harka kannaa harkan kannu amma rakkoon harkaa nu qabdu hiyyummaa siyaasaa miti siyaasaa olii gad hafarsuu miti nufaa nurraan toltu dhugaa walitti himna nurraan toltu dhugaa walitti himna faarsee bulaa jee maarree bulaa jee dhimma keeti abbaate dhimma keeti garuu dubbiin bakka faarsee bulaa bira kuttee jirti Oromoon gaafa aangoon tun si harkaa baate siifin dhaama dhaggeeffadhu yaa gande yaa warra gandummaan akkanatti mataa wal jala kaa'ee ori maali yaa warra gandummaa fi wallaalummaan dibbee walii cafaqaa
dhaabbadha suuta callisa akka keenya kana us yoo ustan irra isinii wayya